بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaana، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربين oltee nuuf fedhe حديث أربعون النووي san إن شاء الله تعالى bakka itti dhaabne irraa itti fufnaa jechuu. الحديث الثاني وعشرون، حديث 22ffaa. عن أبي عبد الله، أبا عبد الله irraa odeeyfame، جابر بن عبد الله، maqaan isaa Jaabir ilma Abdillaahi ka tahe، الأنصاري، inni kuni katuuta warra Madiinaatti irkifamuu jechuu. Durga gaafa Rasuula صلى الله عليه وسلم ummata warra gosa gosa osoon tahin tuutti lameen gartee ta beekamte warra Muhaajiraatii fi warra Ansaarii warra ja'amu. Muhaajirri kun gartee warra Rasuula wajjin صلى الله عليه وسلم Makkarraa Madiina godaananii, warri Ansaarii immoo warra Madiinaa qubatan ka Rasuulaaf tumsansanii jechuu. Inni sanirraa ka tahe jechuu. رضي الله تعالى، Rabbiin ol tahe haa jaalatu، عنهما، isaan lachuurraahu, abbaa fi ilma jechuudha, saxaaba Rasuulaati lachuutu صلى الله عليه وسلم. أن رجلا، namtichi tokko، سأل، ni gaafate، رسول الله، ergamaa Rabbiiti gaafate، صلى الله عليه وسلم، nagayaa fi raxmanni Rabbii isarratti haa jiraatu. فقال، ni je'e: أرأيت، meenaaf odeysi, namtichaatu jaama Rasuulaan صلى الله عليه وسلم، إذا، hoggaa، صليت، ani salaate، المكتوبات، salaatowwan dirqamaa yooniin ani salaate، وصمت، yooniin ani soomane، رمضان، ji'a Ramadaanaa yooniin ani soomane، وأحللت، yooniin halaal godhe jechuun yoo waan Rabbiin karaa nuu godhe itti dalagadhe jechuudha. الحلال halaal. وأحللت، yooniin halaal godhe، الحلال halaal akkas jechuun، وأحللت، yooniin an waan Rabbiin karaa nuu godhe itti dalagadhe، الحلال waan Rabbiin karaa nuu godhe san، وحرمت، yooniin irraa fagaadhe، الحرام، waan Rabbiin dhoorkaa nurratti godhe yooniin an irraa fagaadhe، ولم أزد، kaniin ani hin daballe takka kaniin ani hin idaane، على ذلك، sanirratti kaniin takkallee hin idaane yooniin dalage، شيئا، waa takkallee، أأدخل، saniin seenaa، الجنة، jannata nin seenaahii jee gaafate. قال، ergamaan Rabbii ni je'e: نعم، ee, ni seenta jee namtichaan Rasuli صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. Hadiisa kana gaa imaama Muslimtu nuuf odeeysee jechuu. ومعناه، hiikaan أحللت، yooniin an halaal godhe، الحلال halaal akkas jechuun، فعلته، yooniin ani dalagee jechuu, waan Rabbiin karaa nuu godhe yooniin ani dalagee jechuu، معتقدا، yaada'a، حله، halaalummaa isaa yaadaa yooniin an dalagee jechuu. Duuba baleen kiyya ka imaanaa, hadiisa kana keessatti wanni nuti baranne dhugaadha. Wanni gartee Rabbiin ibaadaa jechuun wahuma gartee salaatumaa fi soomanumaa fi zakaa kana qofa osoo hin taane, namni Muslimaa tokko waan Rabbiin halaal godhe hundaahuu yoo halaal godhe itti dalagate, waan Rabbiin karaa nuu godhe hundaahuu, wanni sun waan Rabbiin karaa nuu godhe je'ee yaada'aa waan sun hunda dalage, jecharraa wahuma hundarraa yoo dalage, waan Rabbii dhoorkaa nurra godhame hunda yoo gartee irraa fagaate, wanni sun gartee dhoowwummaa isaa yaada'aa yoo gartee irraa fagaate, ibaadaa jechuun kanuma hundaahuu jechuu. Wannummaan gartee namni tokko Rabbii dhaga'e jechuunuhu waan Rabbiin dalagaa nuun jedhe dalaguudhaa fi waan Rabbiin irraa fagaadhaa nuun jedhe irraa fagaachuudhaani namni tokko Rabbii fi tole ja'aa jechuu. Kanaaf jecha obboleeyyan kee ka imaana, إن شاء الله تعالى diin jechuun inni gartee guutuudha. Rabbii سبحانه وتعالى isa kana tole jechuudha. Akkasii Rabbi gartee subhaanahu wa ta'aalaa nu haa laaffisu. Hadiisa kana keessatti gaa wanni nuti baranne soomanaa fi soomanaa fi salaata qofa osoo hin taane, wama Rabbiin gartee halaal nu godhe hundaa'u halaal goonee dalaguu, waan Rabbii dhoorkaa nurra godhe hundaa'u wanni kun Rabbiin nu dhoorke jennee irraa fagaachuudha. Insha Allahu ta'ala hadiisni keenya gaa asirratti raawwata. Hanga hadiisatti aanu walitti dachaanu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.